ijoollee akka dhalaal kunoo dhiira leenca fakkaatu. Ol ka'uun hin danda'amu, jeequmsi ta'uun hin danda'amu, teessanii ilaaltanii sirriitti akka mul'ataniif akkasitti kan daawwatan ta'a jechuudha. Iddoo isin warri silkiidhaan waa waraabbattan bootaa keessan qabadhaa. Warri duuba jiranis akka arkan, warri as fuuldura kana jiranis abbootii gadaatii fuuldura kana jira akka isaan laalan kallattiidhaan laalanii koomentii godhan yookaan ammoo yaada irratti laalatan waan ta'eef isaanis haa mul'atanii akkasiin tartiiba qabatanii dhaabbatanii jechuudha. Bakka deemu jira. Asirratti heddummaatti naaga. Ayya manu laani yaamani yaasaniin durre manu wayyaa. Ragadaa jaanii wajjinaa dhaabani ragaduu jalqabne galma baagadatti akaakota bade akaakii ragade jalqabaa mattifne isaan tunumre aadaniituu kana maqaani ragada maalirraa nu himtumaan dinkiriifatu ayyee ummanni baagadaa. Ayya sirnaan bulana yoo ni barata. Idul sirnaan bulana yoo ni barata. Gisa birraan tuta jilani dan. Tumana rewal kapan. Akawotane nadarata adamalai otengota dobrana awarkapa akamota eduzina ayani Ayam manohar lalia mania sanin durri manohayai. Dirre unna dukki sagala rosi gorjaasan yaldi sananjala kamur kamaya dirra limana samba gari jabu mo bakala. Asi boti biya jina tuba kilen sama juba biya gaya masare takayuza tabole nayuza ajitan si jale gari durai tu aye zatan si bisa. Sangko kota nacarate manoraje sangko kota nacarate
Durana kare wargapan Naashamarane Durana kare wargapan Nati Pati Naga wargapan Mato Nati Pati Maranago Bangam Dangalahana Anaduhan Nodana Bensingalana Anaduhan Nizenurpada Warnige Igawa Ayam manwargariya maniya salikri manwaya Asabode kuttaba kulilava Andakaru kabalivana samba Garide tu vishalagai Asabodanda kamana kotiya Muttitansi marrala martotiya Marto budutu malivana samba Gari mutu nasbotiya Ayyere vikilena Jimat Nodanu Lebegedena Jimat Rayana Lelavatana Adamiyat Bayana Lelamalo Oroda Bute Dante Martoma Jobor Mano Oroda Bute Nadam Adano Romo Badu Baba Nagani Adamo Romo Badu Baba Nazaba Nagaje sana jola malamada Goba bate sana jola malamada Nise rupa ada warige tilatan Ayam manwargariya maniya salikri manwaya Yeti dokotira budana kadua, ermajani dalima dua, mecha kayarani gandadi getani, ajite nafali gangkezuni, dibicakala dobi dibalatu, lama bulan galearing gangkezuni, nika maratani guta maratani nika idatani, kani jana gargani nasagenge, duro mungeti desani. Ayyegentino romo jirjirtani ragadage dino romo jirjirtani gise birramano raso dojipsani gise birramano raso dojipsani ragadage dino romo jirjirtani adano romo madu baba ragani adano romo madu baba ragano bakana nagwatu murmandes emena gowa ante dawa murmandes emena gowa ante dawa mandende lowa tigo Amile. Galatoma bakka nu deebisame galatoma hedduu warra duraa isin jenna eega aadaa
kaleessa qotee arraan tana deebisanii jiranii hedduu ulfaadhaa jennaani sabni aadaa hin qabne sabni eenyummaa hin qabne umaatoo hin qabu kabaja hin qabu jechuudha biyya lafarratti. Ammas gaa eeyyeen baga keessan baga guyyaa dhaabbata tola ooltummaa kuraa galaan isin hin jenna mee hamilee buta akka mee hamilee warra kuraa galaan akkas dhaabbanni kuraa galaan dhaabbata tola ooltummaa keessattuu bakka rakkoodhaa fi hanqinoonni uumaadhaa fi uumamaan dhufees jiru bakka hunda bira dhaabbachuudhaan qarooraa fi sagantaa kaayyoo bal'aa aadaa fi eenyummaadhaa fi seenaa barreessitootaa fi aartistoonni akkasuma immoo gaggeessitoonni ciccimaan aadaa keessatti jiru kan sirna gadaa keessatti jiru kan baadiyyaa fagoo keessatti gartee bilaashtee akka inni hin hafne kan miidhamee manni duraa diigame akka alan bulle kan waa dhabee rakkatee akka itti seenaa isaa ol baasu dhabe akka dirreetti hin hafne kan hunda harka qabee utubee ol baasuudhaaf kaayyeeffatee kan dhufe dhaabbanni tola ooltummaa kuraa galaan arrarraa kaasee guutuu addunyaa gubbarra naanna'ee eenyummaadhaa fi maal Oromoon akka isin fakkaatu ibsuudhaaf jira jechuudha. Mee hamilee teessan hooree nagarree. Egaa fagoo qaxxaamurtanii lagaaf gaarree osoo isin hin daangeessin dhufuu keessaniif isinummaan hamilee fi laadhaame. Haya, kanatti aansee dhaamsa abbootii gadaatu jira. Abbaa gadaa ituu Shaamil Hamidootii fi waliqabaa gumii abbootii gadaa abbaa gadaa gubanaa holaa gara waltajjiidhaatti afeerraa. Gara waltajjiitti yoo afeerruu isin hamileedhaan nuus madha. Itti aansuudhaan abbaa gadaa si koomandootis taatee wajjin argamoo qabatanii dhufan hedduu warra ulfinaa fi kabajaa eenyummaa Oromootillee kan asiin gahan abbootiin gadaa keenya uummata Oromoo biratti kabaja bakka guddaadha qaban jechuudha. Abbaa gadaa maccaa fi tuulama abbaa gadaa maccaa ta'e goota abbaa gadaa maccaa kabajaadhaan gara waltajjiitti afeerra teessuma takka. Namni dhalti namaa gaafa dhalatturraa kaasee yoo daa'imuu eegaltu yoo qeerra burraaquu eegaltu waan hedduutu sii eeggata dhala namaa kana. Namni takka biyyaaf dhalatu takka biyyeef dhalatu gaafa dhalatu namni biyyaa dhalatu immoo diinagdee biyyaa guddisuu irratti rakkina saba Oromoo furuu irratti in carraaqa. Dhukkuba qilee qabi diina waraanan qabi beela misooman qabi hoggattoo jenna Oromoon kalees hiyyummaa walirratti hin dhiisu. Oromoon kalee hiyyummaa walirratti hin dhiisu. Akki amma waldaan kuraa galaan carraaqaa jiru kun hiyyummaa gadadoo Oromoo miidhu rakkina Oromoon keessa jiru bakka mootummaan hin dhaqqabne tolaan dhaqqabuun kun gahee isaa ba'aa jira jechuudha. Carraaqqiin inni godhaa jiru kun dhala namaatiif namni kun hin du'a kun bakka bu'a. Kan bakka bu'u sun immoo duudhaa fi safuusaa qabatee dhalti akkan balloofne eeguuf akkanatti waldaanoo gurmaan akkanatti waldaanoo tola oolan waaqni lafti jaalata. Yoo tola oolan waaqni lafti jaalata. Tolli gara laafin tolli rakkina hedduu fura tola oolu nagaa oolu jechuudha nagaa rarrabuudha jechuudha. Yeroo ammaa kana keessatti wanti tolaan hojjetu wanna hedduutu jira. Keessattuu baatii lamaan kana keessa tolaan warra rakkinarra jiru warra mana qabu warra uffata qabu warra waan nyaatu qabu bakka mootummaan hin dhaqqabnetti dhaqqabanii waaqatanii qarqaarutu irra jira. Dhala namaa qarqaarutu irra jira. Namni dhala namaa gadadoo jalaa baasuuf qarqaare nama eebbifame waaqa lafa jidduutti dhaloon illee gara fudhatee waaqatee ceesisutu irra jira. Keessattuu akka amma duratti sheetiin ergaa dabarseetti
karatti ciccitutu jira. Waldaan tokko yoo dhaabbatu karatti ciccitutu irra jira. Akkas akkan ta'an jabaatanii waaqatanii hojjetutu irra jira. Oromoo amalatu wal nun ta'in malee Oromoon qabeenya hedduu akka qabnu hin beeku. Gaafa Afrikaati irratti qabeenya hedduu qaba Oromoon. Garuu wanni nu hin qabne wanni nu rakkise wal ta'utu nu rakkise Oromoon akka wal ta'an kabiraa dhiisi biyyeen lafa Oromooti irra jirti. Biyyeen lafa Oromoo madiniin Oromoon qabu biyyeen isaatu qabeenya guddaa addunyaa kanarratti. Kabiraa dhiisi faamni Oromoo yoo akkanumatti dhaabata. Turizimii addunyaatiitti waan guddaa. Walta'iinsa rakkinni keenya. Walta'iinsa dhabiinsa immoo hawaayyaan waan karoorfanne tokko karatti jalaa hambisu. Kanaafuu waltaanee waldaan kuraa galaan Harargee qofaa miti kan jiru. Tuulama keessallee ni jira kuraa galaan. Walitti dhamiinsan akka waldaa Machaa tuulamaa san walitti dhamiinsan saba Oromoo kana qarqaaruudha tolaan. Saba Oromoo kana cinaa dhaabbachuudha tolaan. Waldanquun, waldararuun, wal sakaaluun nurraa hafee Oromoon akka tokko taane. Yoo tokko taane injifanna. Yoo tokko taane biittituun tokko taate. Kanaafuu uummanni Oromoo marti wanti nu hanqate jiru wanta dhiisatti nu hanqatee qabeenya guddaa qabnaa, sammulleen guddaa qabnaa, habaratelleen baay'ee qabnaa, wanta dhiisatti nu hanqatee, walii abboomuun nu hanqatee, walitti quufinsa nu hanqatee akka waltaanuun jedhaa kan karoorfattan milkaa, kan karoorfattan milkaa, kan hojjettan milkaa, milkiin hoggaan akka Oromoo gammachiiftu haa taatu irraa bu'ee jira. Ilteeny guyyaan har'aan tanaa kun guyyaa seena qabeessa damee bareentumaa keessaa kuraa galaan dhaabbate kun akka warra ammayyaa barateetti isaan waldaa kuraa galaan jenne akka seera gadaatti dhigoomaa jennee yoo laalle amma nuti akka aadaatti deemnaa akka aadaa keenyatti daboon yookaan faraqeen waan walii oolanii walii galchan. Galchi barbaadde daboon yookaan faraqeen diibishni immoo kan humna ofii namaa gumaachan adeebii hin barbaadne. Akkam jenni hawshantame goza wafaas adawwee seeroo amma si gadi irraan barbaadu ooltii irraan barbaadu jecha humna gumaacha kun seera gadaatu qaba jecha kan itti aanu warra gartee barri'e warra gartee balaan namaa dhoofne kaleessa gumaata kennan in gumaacha namu waan qabu gumaacha gumaanni sunis gala irraan barbaadu tola ooluu jaamaa jecha gumaan barbaadu. Kan bira dabree ammas seera gadaa keessatti hirphaan jira. Hirphi jaalala qoobsan jecha. Gumaanni jaalalaan obbaa kennan hirphaan immoo seera gadaa keessatti dirqisiisni duuba jira jecha. Warra kennuun barbaanne qoqqodaa dhiibanii irraa baasu hirphaa jecha. Inni sunis deebiin hin jiru jecha tola ooltummaa. Hirphaan tola ooltummaadhaa gumaanni tola ooltummaadha. Seera gadaa keessatti jecha. Akkamitti tola oolan lammii fiitiif oolamoo warra ofiitiif oolan warraa fi lammiin filatu tola ooluun. Dalla waan gosa dallammi namni kamiyyuu rakkatee dallaa keetitti aanee jiraannaan heera gosaa sirraa qaba hirbii sirraa eegala gosa barbaadu jechaadha yoo dheedda wal geesse yoo heera lammii sirraa qaba guman sirraa eegala jechaadha kanaaf seera gadaa keessatti illee tola ooltummaan akkuma kalee jirutti ammallee jira warra kana lafa qabsiisu waaqni nu haa taasisu warri seera gadaa Oromoo keessatti galgala yeroo qaadhiman qondaalaa fi kalammiiti galgala kalammiiti ganamoo ka Oromooti yoo kiyyeette kiyyootti citi amasi galee moo gadi diinan yoo aanaa kiyyeette aantii dhabee kutu torbatti je kanaafuu waldaan keenya kunillee waldaa lammii Oromoo bira dabree dhala namaatiif hojjetu dhala namaa mara ija takka laalu waaqni isaa taasisu kanaafuu guyyaan har'aan kana guyyaa gammachuuti warra gartee akkuma isheen keenya reefu jedhe gammachuun jalqabaa sana osoo hin ta'in gammachuu dhumaa sana warra eegee argu waaqni nu haa taasisu horaa bulaa jechuu barbaada.
Ngofocha. Intedinna. Waan baay'ee abbootiin gadaa dubbatanii jiranii waan baay'ee dubbachuu barbaada. Oromoo qabsoo Oromoo illee baha Oromootti jalqabamtee ifa. Waldeenni kunis amma baha Oromiyaa irratti jalqabama. Waldaya akka sheeyni keenya jedhan shafaata osoo hin tahin waldaa itti fufee Oromoo fakkii ta'uu rabbi isinii haa godhu. Waldaa Oromoon fakkii itti godhattee itti morkitee hundinuu ijaaratee saba kanaan gargaaru rabbi isinii haa godhu. Kana godhuuf ammoo maal barbaachisa? Murannoo barbaachisa. Oromoon kaleessa maal jetti seetan? Loomin dhibbaa nama tokkoo ba'a nama dhibbaa geexii jedhan. Loomin dhibbaa nama tokkoof ba'aadhaa. Nama dhibbaaf ammoo bareedumaa jedhan. Takka takka harkatti qabatee onni deemanii bareeddii jechuudha. Waldaya garamaan jaalachuu osoo hin ta'in qabeenya keenya itti kenninee qabeenya keenya nama gargaaruu barbaachisa. Yeroo ammaa keessatti akka bareentotti namni hormaata horiidhaan beekame ituudha. Ituun gaaluma tokko yoo isin ituun kennitan nu warri si koomandooleen loon tokko kennitan. Waldeenni sun maal taaduuf waldeenni gaala fi loon inni ijaarame yoo hindu galtee bi'a qabeenyi Oromoo guddaan gaala qabeenyi Oromoo guddaan loon kana lamiidhaan wanni jalqabame laaftuu waan jedhu jechuu barbaada. Kanaafuu yoo isin yoo miilli dhaabate miilli ituudha amma sirna kana jalqaba. Waldeenni kun waldaa qarshiidhaan ijaaramu osoo hin tahin waldaa gaalaaf loon ijaaramu haa ta'uu. Isaan eegalaa mul'atanii nama dhokatu rabbi isin hin godhinii. Nama gaafa tokko ituun galma abbaa gadhatti wal geechee sana dubbatte jechaa callaa akkan ta'ani. Jabeenni keessan jabeenya kenna. Laafinni keessan laafinna kenna. Dhiirti waan uffatteef waan dubbatteen duuti jedhan. Dhiirti waan uffatteefi waan dubbatteen duutii jedhan. Itu waa dubbatte gaa. Ilafne lafatti akka Oromoo kaanitii gabbaatee galma abbaa gadaa dhufte waldaa ijaara jettee dubbatti. Dubbiitti hafin gaa. Dubbii callaan ta'in gaa. Nama waan qabu kennee saba kanaaf fakkii ta'uu rabbi si haa godhu. Waldeenni waldaa Oromootiin dhumarru miseensa taana. Waldeenni Oromoo asitti yoo ijaarames bakka birattis yoo ijaarames ka ijaaramu maraa ituun miseensa taha. Ka ituun ijaare kan Oromoon guutuun miseensa taana. Inni biraa kan Oromoo isinii dhaama. Inni biraa kan jabeeffachuu qabna. Waldaa buusaa gonofaa jettee mootummaan teenne dhaabde ka Oromoo dhaabame ka sirree gadaa keessaa maddeessan illee namni ijaaru eenyu? Jabaadhaa waldaa sanillee haa gargaarru. Maal jetti Oromoon gaala oolaa dura horatanii jette. Hoolaan dhukkuba dura horatanii jetti Oromoon. Gaala oolaa dura horatan. Hoolaan dhukkuba dura horatayya. Eega oolan bu'e gaala soquu wayitaha. Waldaa buusaa gonofaa. Oolaan dura horatuun maal? Jalqabarraa qabnee rabbiin nu baay'eesse. Birri ma dhibba lama dhibba sadi yoo waldaa sanii darbine nu Oromoo miliyoona 50 jedhanii hakam taati birriin sun. Nama hakam gargaaruu dandeetti nama baay'ee gargaara. Kanaafuu sanillee irratti hirmaatu dhaamsa akka abbootii gadaatti isinii qabnu nurraa fuudhaa jedhe. Inni biraa manni murtii aadaa dhaabatee jira. Manni murtii aadaa naannoo biraa tokkotti hin dhaabanne naannoo Oromootti dhaabata. Maaliif naannoo Oromootti dhaabata? Oromooni warra dhugaati. Manni murtii mana seeraati. Manni murtii idilee mana seeraati. Mana dhugaan keessa hin jirre. Kijiballee yoo seeraan asitti murtaa'a. Manni aadaa Oromoo, manni murtii Oromoo ammoo namni si bulchu
namni sii dubbatu nama qa'ee ta'e beeku. Nama qabeenyi kun kan ilma abaluu jedhee beeku. Mana murtii aadaatti hojjedhu, mana murtii aadaatti wal himadhu malee mana murtii idilee hin dhaqiin. Manni murtii kee mana murtii aadaatti Oromoo dhaga'i. Sabni biraa hin ijaaranneesi Oromooti ijaaratee dhaga'i. Waan ifi amma jabeeffatu. Mana murtii aadaatti wal himadhu kan guyyaa kana amma murtii argatu. Ka baasii wahii ittiin baafu. Ka ittiin imalle, ka matoora ittiin yaabbanne, ka konkolaataa ittiin yaabbanne, ka qa'ee seetitti sii dhaabatu. Isatti murteeffadhu. Mana dharaan itti wal miidhan hin dhaqin. Isallee dhaamsa isinii qabnaa nurraa fuudhaa akka abbootii gadaatti. Inni biraa wal gargaaru lammiidhaaf mana ijaaruun aadaa ta'e. Kalee Oromoo yoo manni nama tokkoo qubate guyyama san hin ijaartu. Guyyama san meeshaa keessaa madan deebiftu. Sirna gadaati kunillee lammii ta'e nama sifantitti roobni yeroon ammaa yeroo gannaati. Mootummaa eegnan jedhiin atuu mootummaadha. Nama manni itti irraa dhiphise nama manni itti diigame itti ijaara. Yakaamaa simaddii jirtu jaarsa dadhabaa simaddii jiru gargaari. Yeroon ammaa caama. Yeroon ammaa beela. Oromoon baay'eetti seetan. Baashee dhima baatii baatu qaanyaa taatii jedhan. Namni bara baashee hin qaba jedhee obboleessa fi bilan nyaata. Baruma baasheen baashee saalfata. Gaafa midhaan bahe kakuunillee waan nyaatu argate gaafas saalfata. Akkasirraan tahin laafaa keessumatti toohan waan itti wal dhabde araaran fixan. Laaladhuu fixan. Horma biran dhaqin atuu if geetta aadaati waan ittiin dalagattu guutuu qabda. Sirni gadaa wanni isarraa isa fuudhu. Akkasitti akka hojjettu jedha. Galatooma ulfaadhaa. Kuraa galaan. Waldaya Oromoon ittiin boodu rabbi haa godhu. Kanumarru ittiin boodu rabbi nu haa godhu. Ulfaadhaa jechuun barbaada. Ayyee Nawfalsha abbootiin gadaa najina waan guddaa dubbatanii anis yaada dhiiraan qaba. Ani maqaan koo Abbaa Gadaa Warqinaa Tarreessaa jedhama. Abbaa Gadaa Maccaati. Warri Maccaa kunis egaa akkuma warra ituudhaa qabsoo dheeraa keessa turanii qabsoo dheeraa sana keessa immoo har'a ifaajjee waggaa dheeraa keessatti Oromoo waan dadhabeef waan ifaajjeef waan qabsaa'eef waan du'eef haa guddatu haa xiqqaatu argatee jira. Waan dhabe immoo akkasittidha tooftaadhaan deeffata namni. Wanti isin amma dhaabbata kana dhaabbata tola ooltummaa hojjettan waaqa fuuldurattis dachee kanarrattis hojii eebbifamaadha. Hojii eebbifamaa kana immoo hundi hojjetu. Hundi mul'ata qabu. Isin warra mul'ata qabudha jechuu barbaadeetan. Mul'ati keessan kun immoo hundeedhaan lafa qabatee uummata keenyaan utubame inni yaada qabu yaadaan, inni qabeenyaa qabu qabeenyaadhaan, inni ogummaa qabu ogummaadhaan olitti hidhee yoo dhaabbata kana dhaabbata tola ooltummaa kana oddoo duudhaa Oromoon ganama hirpha jedhama gara naannoo Maccaatti hirpha gumaata kennaa kun in deebi'u liqii deebi'uun jechaadha. Liqees miti. Kun tola ooluu isa qabeenyaa dhabe qabeenyaa kennuu, isa sa'a dhabe sa'a kennuu, isa sangaa dhabe sangaa kennuu, isa sanyii dhabe sanyii baasuun, isa boo'idaan irra jiru hidaa gargaaruun, isa gumaanitti gade gumaa gargaaruun aadaadhuma akka Oromiyaa guutuutti jirudha. Isa kanadha bakkatti deebisaa jirtu. Isa qofa miti. Namni aadaa isaan beekne eenyummaa isaan beeku. Namni eenyummaa isaan beekne immoo biyya sin qabu, kabaja sin qabu, bakka sin qabu. Aadaadhaan illee aartiidhaan illee nutti agarsiiftanii jirtu. Kun waan guddaadha. Aartii waggaa dhibbaan dura jiru har'a dhaloonni hammaa duubatti deebi'ee aadaa isaa ganamaa agarsiisu jechuun kun eenyummaa ofii namatti agarsiisu biyyatti agarsiisu jechuudha. Gama biraatiin immoo akkuma asirratti ibsaa oolan warra afaan Oromoo miidiyaa cabsa'uu kan sibiila cabsa'u warra jedhu hin cabsu jedhee warra falmee uummata kanatti
Oromoon akka afaan qabu, akka aadaa qabu warra itti agarsiise keessa warra ituuti. Kanaaf Oromoo fi Oromiyaa qofa otoo hin taane Afrikaan addunyaarraa dhaabaa. Waan dhugaa jiru waan hojjettanii itti agarsiiftaniif. Gama biraatiin waggaa 60 ol ta'a yoo dogoggoruu baadhe tokkummaa jedhee warra tokkummaa malee fala qabnu yaa Oromoo tokkummaa fi abaa fi dhaadannoo tokkotti fidaa tokkummaa keenyaa ijaarru warra jedhee aartii keessatti akkas tokkummaa keessan yoo ijaaramne karaa kanaan tokko taana hin ijaaramna Oromoo sin ijaara Oromoo dabaree Afrikaa kun taana jettaniiti amma asirratti kan haasa'amaa ture Afrikaa dabartanii addunyaa biyyuu saba ta'uu rabbi nu haa godhu milkaa warra Oromoo utuu sin haa godhu nuti illee dandeettii qabnuun isin utumnaa isin bukkee dhaabbannaa ergaa keessan bakka deemnu hundatti illee fudhannee deemnaa ijaaramsi keessan ijaaramsa biyya ijaaru biyya utuu rabbi haa godhu horaa bula. Hedduu galatoomaa gaafee waltajjii gara waltajjiitti nu deebisaa abbootii gadaa keenya gara waltajjiitti nu deebisaa nu deebisaa eegaa akkas bakka moogaa bakka duraa nu deebisaa tolee. Hedduu galatoomaa isiniin jenna abbootii gadaa Oromoodhaa ammallee umurii isinaa dheeressu akkuma beekamu kitaabni Maqilaa Tarramoo akkasuma barsiisaa sosooloojiitiin barraa'ee as nu bira jira boruu Muusaa Burqaadha. Kitaaba kanaan egaa kitaaba kana ifaajii guddaa godhuudhaan eenyummaa Oromoodhaa akkasuma eenyummaa Oromoo ituudhaa akkasuma eenyummaa Oromoo Booranaa fi Bareentoo kan keessaa argatan hoggaa ta'u Maqilaa Tarramoodhaa asitti argamee jechuudha. Itti aansuudhaan kanaan booda immoo xiqqishogaa dadhabbiin isinirraa fuularraa waan mul'atuuf asuma shaayii bunnaan bakkuma kanatti argamaa jechuudha. Shaa jettaniiti daqiiqaa 10 keessatti ol deebitan. Dhangaaleen keenya kanas booda immoo kan nama gartee bashannansiisuu fi barsiisu akkasuma dhangaa mimmi'aawaa dhandhama kan qabu hedduutu asitti argamaa jechuudha. Ilmaatu kana qofaa miti wannummaan hin argamne hin jirtu kan buna dhuguu feetanii fi kan hojjaa feetanis kan shaayii feetan kan dhadhaa feetan marqaa biddeena maal irraa tokko jiraa dhabame kunoo asumatti garuu waan isinii qabnu daqiiqaa 10 qofa mee aminee warra nyaata akka qopheessa kanaa moo yaa warra akka dhagaa horaa fi gabaan bira dhaqanii homaan dhabanii gaalaa fi foon aananii fi marqaa hundi nuuni jiranii asuma shaa jettanii ni deebitan. Egaa daqiiqaa 10 qofa kan shaayiitu sibiilaa isinii jedhama. Shaayiin ala kun qophaa'ee jira. Egaa shaayii keessan bakka hojjaa funyaan keessan booda bakkuma teessuma keessanitti deebitanii laaqanni illee asuma waan ta'eef har'a guyyaa guutuu adda galuun hin jiruuti akkasiin nu hubadhaa. Egaa eeggachaatan booda qophiileen mariitis jira. Akkasuma egaa kitaaba Maqilaa Tarramoodhaa kan barreessaa Boruu Muusaa Burqaa barreessee asii argattuu qarshii 800 qofaan bitachuu dandeessan jechuudha.